أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا بأن من أخطر هوى النفس وشهواتها شهوة الملك والمناصب والولايات والرياسات، وهو من أخطر أبواب إبليس إلى الأنفس وإلى النفس. قال عليه لعنة الله، قال لأبينا آدم عندما أراد أن يغويه: يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأصغى إليه آدم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، لأن الملك محبوب إلى النفوس، والمناصب مغروز في القلوب والصدور. باب من الأبواب الخطيرة التي يدخل منها إبليس إلى نفس بني آدم ليغويها. Obbolawwan Islaamaa, as dura waa hedduu walii haasawaa turre. Uxubaawwan keenya ka as dura walii dabarsine keessatti egaa guddisa ijoollee walii dhaamne kuxubaa 2-3 irratti kuxubaa tokko ka labbagalaa tahe walii haasofnee turre ni yaadattani. Akkasuma mee ammallee waan caalama islaamaa keessa deddeemu gurri caalama islaamaa kanarraa waan nu dhagayaa jira, ijji caalama islaamaa kanarraa waan nu laala'aa jirti. Maaluma cinqaan lafa islaamaa keessa deemu kuni, maaluma rakkinni mootota isaan harkaa qabu kuni, mootota addunyaa akka walii haasofnetti as duranii yaadattani. Warri cadaalummaa dhaabbatu akka diqqaa tahe namni marruu ni beeka. Mee har'a gabaabsinee waan diqqoo tokko hanga akka dhaamsatti sinqii namaa tahu tokko walii dubbanna yoo rabbi fedhe obbolowwan islaamaa. Bi'anna min akhxari hawa al-anfus, sochaa amma deemtu tana irra wanni halaakan nama geessa jedhamee sodaachifamu obbolowwan, wanni ibidda jahannama nama seensifti, dilii hedduu namarratti baachifti jedhamee wanni sodaachifamu tokko waan lubbuun jaalattu keessaa lubbuun waa hedduu jaalatti. Shahwatul mulki wal manaasibi wal wilaayaati wal riyaasaat, wanni nama halaaku, wanni obbolowwan islaamaa akka malee aakhiraa namarra sodaachisu tokko fedhii mootummaa tana rabbal aalamiin nama keessa kaayuu tana obbolowwan. Mootiin tokko amata 4 bulche yoo jedhaniin hin quufu, ummanni na darare yoo jedhaniin hin quufu, ka hawaasni bahee kadhatu obbolowwan islaamaa. Maaliif rakkinni kuni irra wanni qalbiin namaa jaalattu keessaa ta irra cimtu, ta irra nama halaakti jedhamee sodaachisamu obbolowwan islaamaa. Hawwii dura taa'ummaa tanaaf nama keessa hawwiin seenuu kana bulchaa dowlaa tokkoo tahuuf hawwii cimtuu qabaatuu kana fedhii ifii tana bakka sanirraa sochoosuu dhabuu kana wanni irra nama halaaka jedhamee sodaachisamu. وهو من أخطر أبواب إبليس إلى بني آدم. إبليس شيطان نتي قدامي كوني إني ككتي بني آدم شوفني جلس جد ربي دور ربتي ككتي كوني إبليس تكون هلان جمتون وأن نمني جالتون نمت رفقي زي مرا إن هلات جبتون كموتما جالتوس karaa mootummaa itti mi'eessee halaaka isatti geessu tokko karaa saniin itti dhufa ibliis laale. Hulaan cimtuun ibliis namaan halaaku ka inni hawaasa tokkoon dowlaa tokkoon walitti buusu bu'aa hedduu isaa keessa jira bakka mootummaa tana yoo inni qabate ibliis obbolowwan. Waa jijjiiruu ka dandayus mootummaa, waa rakkisuu ka dandayus mootummaa bakka jabduu tana qabate ibliisi. Hulaan jabduun ibliis namaan halaakuuf obbolowwan islaamaa inni turkuufaa'ee hulaan jabduuni hulaa qalbii namaa mootummaa jaalachiisuu keessa kaayuu tanaan itti dhufa laali. Qaala calayhi lacnatullah, abaarsi rabbii ibliis irratti haa jiraatu. Ibliisiin kun obbo guyyaa namni banii aadam jedhu aadam dachii tanarratti argame. Osoo aadamuu dachii addunyaa tanarran dhufin aadamii jannata keessa jiru. Qaala liabina aadam عندما غوية abbaa keenya aadamitti dhufe obbolowwan islaamaa ibliisiin kuni isa jannata keessa jiru, isa rakkinna addunyaa kana hiraarii kana hin beekne, isa jireenya rabbal aalamiina ka waan mara rabbiin kurfeesse keessa jiraatu ibliis achitti itti dhufe laal. Isa jallisuuf itti dhufe akkaataa aadam jallisee qananii cimtuu tana isaa baasu mala dhawate. Ibliisni khibraa qaba obbolowwan, muuxannoo jabduu qaba laal. Nama muuxannoo jabduu qabu ka muuxannoo isaa harkaa namni imaana qabu yoo imaana cimaa taate malee harkaan baane laali. Ambiichi kun ka rabbiin ergatee harkaa bahuu dadhabe laali. يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. يا آدم يا أبا بني آدم كربي نسهرته هدو سر أرقم سيسو هدو، هل أدلك على شجرة الخلد. يا آدم جنتك نكيسا قناني بريدو أتي نياتشا جرتنا، qananii bareedduu ati keessa qanani'aa jirtu tana muka tokko yoo ati dhandhabde ka ati jannata keessa abaduu hin baane. Kayoo nyaatu wa mulkin laa yablaa mootummaan ta'e bakka itti dhaabattu hin qabne ka mootummaan tan ta'e hin dhumne ka ati zalaalaalam jireenya kee keessa mootii taatu muka akkasirra si qajeelchuu jedheen Aadamitti dhufee obboloowwan Islaamaa. Faasgaa ilayhi Aadam Nabiyyallaahi Aadam obboloowwan Islaamaa ka qananii tana keessa jiru. Ka jannanni kun marruu isaaf halaala tahe muka takkittii malee yoo muka takkittii tana nyaatte mootummaa taata jechuu kana wogguu dhagaye ajaa'ib waan akkamtu naa dhufe waan akkam sirraa dhagaye isii nyaadhu edaa mootummarraa yeroo tokkon bu'u jedhee nabanii jiraatu keessatti mootummarraan bu'u jedhee gammade abbaan keenya Aadami. Mootummaa aba jannata keessatti argamta namni dhufe marruu horteen jannata keessaa marruu si jala bulti ajaja namni dabarsu murtiin kan keetti Ibliis gaa obboloowwan Islaamaa itti bareeche laali maalifi li'anna al-mulka mahbuubun ila nufuus baaba mootummaa tana yoo namatti tuqani baaba dura taayisumaa tana yoo namatti tuqan dowlaa tokkoof mataa tahu warra mataa tahe obboloowwan Islaamaa warra bulchaa gandaatuu dur haga inni obboloowwan Islaamaa rakkinna geessu ni yaadattani guddaa sanuumee ima dhiisaa obboloowwani warra bulcha magandaa tahe warra shangoo jedhan sanuu tahe warra waa mootummaa diqqoo hin dhandhame obboloowwan Islaamaa akka ija inni hin qabne akka fira isa wallaalchifte akka diin isa itti dagachiifte akka obboloowwan Islaamaa namummaa keessaa isa baaftu namni marruu ni beeka muuxannoo qabna hawaasni keenya obboloowwan Islaamaa. Duuba waan mootummaa tana qalbiin namaa jaalattu Aadam irraa fudhatee laan rabbiin isaan qaddarree ilaali. Waan qalbii namaa tana keessa duraanuu suuqamee jiru namni marruu ni hawwa osoo mataa taheef dawlaa tokkoof jedhe osoo bulchaa tahee darajaan kiyya san ga'ee jedhe namni marruu haga hamilee fi haga hawwiif inni hawwa laali. Yaa abboo dhugaa naan jette waan dhugaa natti himte jedheeni qaalii rabbal aalamiina faasaa Aadamu rabbahu fagawaa laal karaa mootummaa kanaan itti dhufnaani rabbi guddaa jannata keessatti isa uume isa jiraachise kana rabbi kilaafee Aadamiin kuni qaalii shayxaanaa kana fudhatee Aadam jallatee nuun jedha rabbal aalamiin. Eeganaa rabbal aalamiin ni tawbaa irratti deebi'e malee awwala hulaan Ibliis seeneni baabun min al-abwaabi al-khaxiira hulaan obboloowwan Islaamaa nama sodaachiftu Ibliis namaan jallisuun yoo dura taa'aa kana jallise hawaasni isa jallata dura taa'aan kun obboloowwan Islaamaa yoo jallate hulaan cimtuun inni namaan jallisuufi Ibliis irratti muratee taa'u bakka tana laali gama lubbuu banii Aadamii seenee jallisuuf hulaa tana hulaa mootummaa tana namatti mi'eessa laali. Maaliif hulaa tana qabata Ibliis jedhana? Mulka yaxmilu nnaasa cala attakabburi calaa khalqi illaahi wanni inni baaba tana qabatu wanni inni dura taa'aa nama namaan deemu keessa waa kaayuuf dura teessuma tanatu obboloowwan Islaamaa banii Aadam kana namni nama dura taa'u illaa man rahim rabbiin rahmata isaaniif godhe male waqalla man yanjuu ammoo namni inumaa rabbiin rahmata godhuuf tokkoo lama obboloowwani yaxmilu ala attakabburi calaa khalqi illaahi diqqo namni silxaana argannaan diqqo namni mudhitti waa hidhannaan diqqo namni barmeexaa kaayannaan silxaana argate boonni aanfame obboloowwan Islaamaa laali bakka namarratti boonsu beeka laali. والتغطرس التكبر وإعجاب نفسه بك نمني في دين قلالي إفقد سيلبو في سنة عجائبه صدركا كان يجده hawaasa keessaa kaleessa dhalatellee ija dhabee wallaalee obboloowwan Islaamaa hawaasa kalee quba isatti baasellee dagatee akka quba mana dhaabbatellee wallaalee. Boona ansa wattacaadii ala annaas wadafi ilhaqi واحتقار خلق الله تبارك وتعالى فتلك هي المهلكة الحقيقة. لا لما نمر حسابا نمرت هو عن سلالي كان سلطانك أباك آليتي نجد جدي جيلا اتمرتيسا كان أري أبي يا باسا كان أمو جرين بمسيسا أكا نمني توكلالي إجان إسلالي أكا إجا كيسا نمني توكلالي قد أبلو ونسلام آلالي بني آدم تفتو أنسا هاسا وستقود أبو أنسا ركنا كان كيسر رقيفتو أبو أنسا أبلو ونسلام آلالي تأفي سمالي لال بكتنا بيكا إبليس تنافي ركنا كان نمرن قيوفي بكنا قدا كان فيدوف إبليس لا ذاتنا قبت لقزي مرا بلشا أولا سنراقبي haga salsalaan deemtee ka ganda keessaa ka baadiyyaa san gayutti walitti dhaqabdi yoo warra rabbi sodaatu taate malee. Maaliif Nabi Muhammad akki jedhu? Alkibru baxru lhaqqi wa gamxu nnaas. Nabi Muhammad yoo nu himu tokko namni silxaana qabu ni boona jedhani. Kibrii jechuun Nabi Muhammad huccuu gaarii uffatuu miti, kophee gaarii uffatuu miti, bareedee namni tokko tolfatee deemu miti. Boona jechuun baxrul haqqi daf'ul haqqi wa gamxu naas. Haquma takka yufte deebisu, haqa takka fudhatuu dhabu, haqa takkalletti dalagatuu dhabu, nama tuffatuu kana jedhe Nabi Muhammad wal Islaama. ولو رأيت الملوك واطلعت على أحوالهم وخصالهم osoo obboleewwan islaamaa warra mootummaadhaan dhame irratti mul'attee miila kana bakka beeytu cuftuttuu beekii wassaf umrii kee keessa namnamuu waa dabarse osoo warra mootummaan itti kennamte kana irratti mul'attee haala isaanii qotte irratti namuu mul'atee wa ahwaalihim haala isaaniitii fi adeemsa isaanii osoo wajji jiraattee gartee latajidanna أنهم من أشد الناس تكبرا وتغطرسا. لا نقرت أبلو والإسلام وسلطانك أبو كان إر نمني دجيتنا كيسة فلفولو إر نمني دجيتنا كيسة افتولو إر نمني دجيتنا كيسة فجائبو إر دجيتنا كيسة ودفعا للحق بعد تبينه كهذا در دابتو kayoo hawaasni isaa bahee itti himu haqa san hin fudhanne ka haqaan faallaa deemu warra mootummaa rabbiin itti fe'e kana obbolowwan islaamaa warra mootummaa kana bakki boonni jiru waliigalatti osoo hin tahin nama rabbiin keessaa foohisun gizee maraa keessumaa baati ammoo garguddaan paarsantiin 95tti dhihaatu obbolowwan islaamaa boonni tuffiin haqa deebisuun haqa dura ejjatuu warra kana keessa jirti obbolowwan islaamaa. Isma'uu ila qissati fir'aun ayna dhahaba bihi almulku. Mee akka misaalan nama tokko isinii hima ka rabbi qur'aana keessan nuu haasaye akka misaalaa godhe obbolowwan islaamaa nama tokko ka as dura dabre ka rabbi mootummaan waan isa gooterraa nutti haasaye mootummaan eessa isaan dhayxe eessa isaan dhayxe darajaa kam isa geessite mootummaa tanaan inni dagamuun mootummaa tanaan boonuun li'ajli al-i'tizaaz والتغطرس والتكبر sababaa mootummaa tanaan inni jabeenna himatuutiin sababaa inni mootummaa tanaan namarra boonutiin sababaa inni mootummaa tanaan if ol fuudhutiin darajaa kamiin mootummaan isa geete banii aadam fir'aawnaa kana laale. ونادى فرعون في قومي أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. لا رب يكجروا بني ما آدم تكو كموه. Ilma Aadam ka Rabbi bishaan irraa isa argamsiise, ka gadaamessa dubartii keessa baatii 9 taa'ee bahe, ka daa'imummaa ka uumaa Rabbal Aalamiina tajaajila Rabbii fudhataa ture kuni. Wanaadaa Fir'aawnu fi qawmi, namni Fir'aawna jedhaniin kuni darajaa mootummaan isaan geetti Rabbi nutti haasa'ee ni lallabe inni ummata isaa keessatti ilaal. Alaysa lii mulku Misr, yaa ummata kiyya sila mootummaan gadda Misraatuun naaf hin taane, namni ganda Misraa kanarratti moohee Rabbi tahe arrabbii jedhaa barlaalin arrabbii mi jedha, darajaa biraa rabbummaa himatee inni. Ilmi nyaatee miila kana mana fincaanii dhaqee deebi'u kuni bara arrabbii ilaali. وهذه الأنهار تجري من تحتي، laggeewwan tun laali akka jannata keessan laggeewwan nama jala yaatutti laggeewwan kun Misraatun na jala yaati hin gartani. Afalaa tubsiruun, waan an ganda kana keessa isinii uumee isinii yaasu laggeewwan babbareedduu tana hin gartanii isin ijan qabdanii Rabbi ija sanaa dhoowwu jedhaanii bar Fir'auna laal. Amana khayrun, sila anaa kana ka ganda Misraa kanarra moohee kunoo ganda akkanaa bareechise kana, ka ganda kana keessa ashaakiltii adda addaati bishaan adda addaa yaasuuni anatu caalamoo moo isa namticha kana laali isa laafaa tahe, walaa yakaadu yubiin, ka waan dubbatullee ifa baasuu hin dandeenye Muusaa xiqqoo arrabni wal hidha laal isa laal, ammallee arrabni wal hidhu kana ka waan dubbatuu afa nama baasuu hin dandeenye xirra caalamoo moo anaa mootii guddaa kana irra caala? Waan akkanaa akkamiin walin midaaltani, waan walit hin madaalle akkamiin walin madaaltanii jedhaan laa Fir'auna ummata dura dhaabatee laal laali. Sila isa wajjimaan tahin falawlaa ulqiya alayhi aswiratun min zahab, osoo inni dhugaan nama haqaa tahe, osoo nabiyyii Rabbi isa jaalatee isa erge tahe, maa bita'oon zahabarraa taate isa wajjin jiraatin jedhee laala. Qaamni isaa kun maa zahabaan hin guutamini, warri isa xamale zahaba ziqaya kanaan maan guutamini. Aw jaa'a ma'ahumul malaa'ikatu muqtariniin, ergaa tahe malaayikan gamaa gamana maddii isaa yaatee ragabaatu akka inni nabiyyii tahe maa isa wajjinutu hin dhufin jedheen ummata dura dhaabate. Fastakhara, namichi nama dura deemu, rajulun siyaasiyyu, nama siyaasaa qabu ka afaan mi'aawu ummata irratti dubbii fakkeessee namtichi kun Fir'aawnan kun alayhi la'anatullah, abaarsi Rabbii bakka jirutti itti haadha qabu, ammalleehi akki jedhe duba astakhaffa qawma, qalbii ummata isaa haffalliise. Obbolowwan Islaamaa, ummanni wani Fir'aawna jedhu tun dhuga, mee malaayikan isa wajji jirtu ka dhugaa isaa himtu maa hin jiraatini? Yoo nama Rabbiin jaalatee erge taate maa miskiina taha, addunyaa maan qabaatini? Akkuma hagumaan qabu kanallee, haga Fir'auna qabu kanallee maan qabaatin? Wanni ati jette dhugaa jedhani Fir'auna jala deeman. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, ummata duraanuu daangaa Rabbiitii daboo tahe warri sun nu fudhatan. Obbolowwan Islaamaa, haakazaa yafcalu lmulku bibanii Aadam, laal waan mootummaan banii Aadam irra dalaydu. Ilmi Aadam akka Rabbii isa uumee darajaa tanaan ga'e wallaalu laala. Obbolowwan Islaamaa, laala mootummaa al'aaqil, namni aaqila tahe yaxdar amma waaqii ilmaa halaka. Aaqilli namaa, obbolowwani, namni aqlii Rabbal Aalamiinni isaa kenne ka hawaasa tokko dura taa'a jedhee ija laalu, hawaasa dura taa'utiin if laalu tokko, yaxdaru an mawaaqii halaka, bakka halaahni jiru, bakka rakkinni irraa argamu, bakka akkanarraa obbolowwan Islaamaa silaanii dheessa malee mootiin arda caalama addunyaa keessa taa'anii nama zallaman kun ilaali, zulmi hedduu oofan kuni, Rabbiin karaa haqatti warra Islaamaa ka Islaamaa Rabbi haqarratti haa qajeelchu, warra kaafiraa ammoo Rabbi hawaasa Islaamarraa haa buqqisu, hundeen Rabbal Aalamiin isaan nurraa haa buqqisu. Obbolowwan Islaamaa, haaqilli silaa bakka halaakni jiru, bakka rakkinni jiru tokko irraa dheessa. Obbolowwan Islaamaa, ammoo amma safiix waan dura taa'an gowwaa jedhamu ka amma oduu isin dhageettan kuni, warri silaa dura taa'an gowwaa tahe. Ka amata 40 bulchee hawaasa ifiitiin wal dhagayuu dadhabe. Waxaa'ishul qalb, warri ammallee qalbiin isaanii dheebuu mootummaa ammallee hin bahin, wanni waa dheebuu bahanii miti. Warri ammallee dheebuu hin bahin kun ka qalbiin anzalaltu, anzalalaa jedhanii nama akkanaa kana. Warri anzalalaan kun, obbolowwan islaamaa, mootuwwan akkanaa tuni, mootuwwan akkanaa kuni isaan irraan fagaatan. Bakka silaa rakkinni argamu tokko irraa fagaatuu hin dandayan. Laali, eega haynilleen ifa bahe, eega rakkolleen argamte, irraa fagaatuu hin dandayan. Mawqii halakaan jirtu takka laal. والنبي صلوات ربي وسلامه عليه، أبي محمد نقاب رحمن سرتها جراتو، يحذرنا، ندعو أبلوان إسلاما. نبي محمد ندعو موتما تنا إنما موهرا ندعو، ويحذرنا عن الولاية. Durataa arruwa baqachiisa akka durataa inuun taane. Namni tokko ama namni durataa ummaa tanarra fixaami, durataa umurraa nama baqachiisa. Nabi Muhammad sahaabaa ifillee nama rabbi dhamanellee ilaali. ويرشدنا إلى الاجتناب والابتعاد. إنما نقجيش نبي محمد فقاد دامي أمانة أمانة جبدو الرا فقاد، bakka tana bahiinsi irraaf hin jiru, irraa fagaadhaa jedhee Nabi Muhammad nama baqachiisaa ture. Laal, keessatti akka nuun jedhu Nabi Muhammadi: isinii kun satahrisuuna cala alimaara, warra silaa nama dura taa'u tana dura taa'aa biyyaa tahuu tokkorran ni bololtanii nuun jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bololanamuu qabu. Nadaamatan wa hasra, ammoo isin ganaa namni nama bulche tokko ganaa inni faalatuuf taa'a, ganaa namni sun seena'uuf taa'a, osoo nama bulchuu baadhee jedhee seena'uuf taa'aa nuun jedhe. نعمت المرضعة وبئست الفاطمة. نبي محمد akki jedhu: waa toltee bareedde jedha Nabi Muhammad. Mootummaan nama hoosiftu tuni ترضعك تتمتع بألبانها في أيام قلائل، زمن قباباتك سلي أولكاني سلي نشبسني، أجل كان كيتو ديما وانا تدبر ستدك قرآنا كان كدرن كايقني جل ديما. لالي يامي أوفتي جلنا، لالي وكتابني وصفو isiin tun zamana garii akka nama aanan bareedaa laalii oowwaa tahee dhugut, ka qalbii namaa gagab godhu. Aanan oowwan kun akkana gab nama goota mana gabaabaa tokko, Nabi Muhammad. وبئست الفاطمة ثم تتركك وتفطمك وأنت في أحس حاجة إليها. إيغانا موتمان تون akkana nama gootu, eeganaa akka nama harmarraa gu'ee qananirraa gu'ee irraa isiin nama guusiftu tuni, isiin waan duraan ati barataa turterraa gu'a nama fiddu tuni, isiin si dhiiftee si biraa deemtu tuni, taati reef simmi oftu dhaalgan 40 bulchitee, 50 bulchitee, gizee ati inumaa itti hajamtu aakhira boodaa kana yoo ulmiin ol ka'u akka malee mi'oofti, akkana dhiiftee ta nama biraa deemtu tuni, waa isiin gara tokko yoo laalan tolte, gara tokko yoo laalan waa badde jedha Nabi Muhammad. أولها خامة وأوسطها خامة وآخرها خزي يوم القيامة. Durri mootummaa tanaa namni moohe, namni hawaasa tokko dawlaa tokko irra moohe, durri isii ganamaa galagala if aalatuu aansa jedhan. Laali, nama hin malee laali, dura taa'aa kenna ka amata 3 dura fille kana laala, ka Ameerikaan walii galtee firte laala. Yeroo bifa dur inni qabuu fi amma xiinxalaa laala, durri isii if aalatuu jedhan. Obbolowwan isaa if aalata. Ekonoomii takka yoo akkana jijjiira jedhu dura dhaabata. Sila bakka tanammaa rabbi na erge, bakkuma tanamaa fi seene, warri adda addaa hariirri adda addaa duratti bahee jira. وأوسطها ندامة, yoo diqqoo amata gabaabaa irra turan seena wadii jedhan, osoo itti seenuu baadhe seena yaa abboo, wanni hin jijjiiren jiru, wanni hin qabadhen jiru, rakkinna buuse malee nagayan finne, seenawuu aansanii jedhan. وآخرها خزي يوم القيامة. Irra booddeen ammoo tanaami. Tana lamaanuu tarkaanfatanii irra taran garri booddee wanni diqqeenna jedhe Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa keessatti irra diqqaataa tahe nama dura taa'ee adaalummaa dalaguu dhabe guyyaa qiyaamaa namni nama kanarra diqqeeffamu hin jiru. Obbolowwan islaamaa kamaa sayaati alhadiis akka hadiifni nuu himu akka sana yoo rabbi jedhe walii dubbatuuf taana fuuldura keessatti irra diqqaatan nama kanaan jiru. Aquulu maa tasma'uun وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخرج الطبراني عن يزيد بن شريك أن ضحاك بن قيس أرسل معه بكسوة إلى مروان بن الحكم الأمير. قال الحكم للبواب انظر من بالباب. نظر فإذا هو أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه فأذن له، فدخل أبو هريرة على مروان بن الحكم فقال له مروان يا أبا هريرة حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أبو هريرة رضي الله عنه وارضاه قال النبي صلى الله عليه وسلم ليوشكن رجل أن يتمنى أنه خر من الثريا ولم يل من أمر الناس شيئا. لا لبلوان إسلاما أكايسين هلاكما قبضوتمان. إمامني طبراني حديث بريدة تكونوا أديسي تري يزيد بن شريك نما جدمرة دهاك ilma Qeysii namni jedhaniin tokko Yaziid ilma Shariik kanatti uffata tokko kennee deemi dura taa'aa kenna Marwaan ilma Hakam nama jedhamu geessi jedheen uffata kana nama kana Dahaak bin Qeysit erge Yaziid bin Shariik kana erge eenyutu ergani gama Marwaan amiira gizee san bulchaa jiru kana Marwaanii jabaa gizee kan waa bulchu kanaa beenii waan kana fidi jedheetti erge. Ana Marwaanii kana bira jiru Marwaaniin kun yeroo san ni dubbate jedhe nama oddoo eegu jira namni tokko amiirri guddaan tokko inni warra oddoo isaa eegu qaba warra oddoo eegu kana maal jedhaniin wardiyyaa maal warra isa eegu kana ka iddoo eegu kanaan akki jedhe unzur man bilbaab mee beenii nama oddoo dura dhaabbatu nama hajaaf nutti as deemu tokko deemii ol naqii jedheen. فنظر إليه فإذا هو أبو هريرة yoo namichi oddoo eegu kun gabbare hulaa dura nama hajaa dhaabbatu yoo inni ilaale Abaa Hurayra kanatu kun hulaa dura jira. فأذن له hayyamni godhamee fi Abaa Hurayra kun Marwaan irratti seene. Marwaan amiira biyyaa guddaa kanarratti Abaa Hurayran seene amma yoo inni irra seene majlisa teessoo isaa keessa gataa'e Marwaan akki jedheen yaa Abaa Hurayra حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أبا هريرة أتي صحابة حديث بيت كيسا تقفان سه بي حديث مرقو كان نبي محمد الراد أجيت نوهمي جلين. أبا هريرة لا لچ مدين قبني سلا نما موتي تكو وما إن حديثا لكي كموان موتي قبو اتهاس واللال نموان إن الرجل تكا دلقا إني قبوتك مدي دبتي أكا إني صدى ربي أرقته في دبتا. فقال أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أبا هريرة فلدر إساتها يكجر ليوشكن رجل أن يتمنى خر يا أبو زمن تكو دفوف ديما. Ni dhihaatuuf deema, namichatti dhihaatuuf deena. Guyyaa namicha dhufuu tahutu jira tokko, guyyaa akkasii tokko as deemu jira jedheen. Ka namichi ganama galgala hawwu. Annahu kharra min as-surayya min ab'adi an-nujum. Irra fagoo urjii samii keessan Rabbi uume tanarraa ta irra fagoo. Osoo urjii fagoo san irraa aniin kun kuffifame. Walam yali min amri nnaasi shay'a. Osoo achumarraa na darbanii. Olumana fuudhanii urjii san urjii irra fagoo san irraa ganna darbanii. Osoo biyya takka duratti dura taa'a tahuu na taasisuu dhabanii. Guyyaa namni akkas jedhee hawwutu dhufaa jedheen Abaa Hureyran kanatti qara'e. Yaa Marwaan, yaa Marwaan, guyyaa ati silaa namarra mootee mootii tahurra osoo samii tanarraa si gad darbanii ati irra hawwitu dhufu jira jedhee laalganaa Rabbi ummata irra moote kana. Zambii ifiitiin obbolowwan islaamaa guyyaa san namaa geetti zambiin teennanu. Yawma idin sha'nu yugnii, namni marruu haa isa duroomsu jira jedhe Rabbi. Ammoo zambii caalamaati irra mootee tana yoo si gaafatani, yaa abboo samii irraa darbamuu irra caala guyyaa akkana dhufaa eeggadhu jedhee laal obbolowwan islaamaa. Haakadaa sabata ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Laa wanni rasuula irraa sabate namarra xinumaa mootee ati biyya dararurra, biyyi siin cinqamurra, rakkinni tokko gayamurra laal obbolowwan islaamaa achirraa darbamuu zaman akkana gad dhufa jedhee Nabi Muhammad hime laali. Wa ila Allahi almushtakaa مما صنع هؤلاء، وإلى المشتكى من غربة الدين. يا أبلو والإسلام ربي تهمنا دي ولا لمرة أبلو والإسلام والرسالة بي إسلام اللي ركنك نوفو كهمن رب العالمين تمن لالي. والربي كريستانا موتي كريستانا كيسا رفي فانت مالاته. والري كريستاني أبابي كاكيو لا لقدك أبعات ركوني ربي تكسي مالي هواسا كنا ربي تبنترانو تكسي مالي أبلو وإسلاما مال هاتانو تي لقمي تنرى ربي تي أبلو وإسلاما وروانا ديني دقتا ميكي سماته تنرى ربي. أما نحن لضعف قلوبنا لا النبي محمد أكنا جري صحابا إنو ما يوها قنتك موتك ما صداتي وري أما كن قلبين تين لافتوته ججا. وللنسيان أوصاف النفس نسبيات نقرسين نمان ديمت ندقته ججا قلوا والإسلاما لا ندقته ججا. نتقاتل ونتناحر لا رب والإسلاما نولل إسلامني واللال إسلامني والفدا إسلامني والقلق إسلامني والركس للوصول إلى الملك وإلى الرياسة وإلى الولاية. أكبر موتم مقا جنة كقبو يعني يادا تنجران أمالي كقبو كنسنو كبوتم مقا يوفم مالي غنغن كيسا ديميلالي واحد قداتو كتتافيه هدو قداتو أكبر متأنقو تنقوياتو كوغا يوانسين قبضو نمني آخرا يادا تنجرو لالي. نو أمة إسلاما أبلو والإسلاما إسلام كان قبر أمة كفر إتمتي كفرين درانو دين كان دين أمان أبلوني هيرا في اتولي قلت توكو كسمو توكو جل دين تنمني كتاب أبلو ور إسلام تلالي لا رب لو الإسلام دينك ولا لبي فكاذا وان أمة دين الرد على دي فكانو حواس إسلام لالي وما حواس إسلام سنكي جروتو أبلو والإسلام نكي سجل لا رب لو الإسلام صبر عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما حديث الرب وديتكو نبي محمد الراسبته جرى أبلو والإسلام من رجل يلي أمر عشرة فما فوقها إلا أتى الله يوم القيامة ويده مغلوق إلى لا نبي مركجر. حديث بري أبلو والإسلام نامني توكل انجر جلالي يلي أمر عشرة فما فوقها حلال موتما نما كدن رتبوه نما كدن نما كدن موتما قبو نما كدن اول رتبوه بلچو توكو نمي توكو انجرو الا اتى الله يوم القيامه يوم نما كدن رموه في كاچي اول موه ربي تدوف ملي ويده مغلوق مغلولا الى عنقي harki isaa kun morma ol deeffamtee guyyaa qiyaamaa warra ammas immoo laal bulchaa jedhan kana. Kanama 10 irratti kasilaa waan hawaasa dilbii bulchee miti. Laal harka isaa kana diqqeennarraa guyyaa qiyaamaa awwalumaa akkatti fida warra mootota tana. Harka isaa kana mormatti hidhanii fidanii jedhe. Fakkahu birru oo baqahu ismu yookaan eega hidhamee dirree maashaa dhufe kayrii isaa laalanii waan inni hawaasa sanirra dalagan kayrii santu isa furaa jedhe Nabi Muhammad. Yookaan hamtuu inni hawaasa irra dalage tokko ibidda jahannam seensisaa jedhe Nabi Muhammad. Awwaluhaa malaama wa awsatuhaa nadaama wa aakhiruhaa kidyun yawma qiyaama. Yaa mootummaa tana durri si ilaali. Dirree maashanuu yoo dhufe namni moohee obboloowwan islaamaa akkanatti hidhatee dhufa laali. Akkanatti hidhamee dhufa. Eegas ni seenawa. Aakhirri nama sanii ibidda jahannam keessa diqeeffamaa nuun jedhe Nabi Muhammad obboloowwan islaamaa. Laal haalli islaamaa akkana. Kaana salafu ridwaanullaahi alayhim. Warri nu dura dabre kun obboloowwan islaamaa mootummaa baqatanii nu dura taa'i jedhaniini. Hattaa yusajjan haga inni didee warri salafaa isa hidhachaa tahuu dide. Ibalu nu dura deemuu tahuu dide. Ibalu nama nu filannu jedhanii yusjan wa yuqtal. Yeroo garii hawaasni itti bahee isa ajjeesayyuu nama kana obboloowwan laal hidhee haga hidhanii tumamuu takkatti warri duraa mootummaarraa akkana baqata laali. Ammoo amma ni gartan waan hawaasa kana islaamaa kee deddeemu. Duuba obboloowwan islaamaa rakkinna kanas waan fide a'immaa jawrii tana warra dura taa'aa jallatoota caalama addunyaa qabate jala laali. Kanarraa waa takkallee hin sodaatina. Caalama addunyaa kana cufa dukkaneessee laa warri bal'aa ummata godhe. Kakaan hidhee hawaasa islaamaa kana dirqamarraan gahe mootummaa babbadduu tana obboloowwan islaamaa rabbitti himanna. Rabbitti kadhanna namni rabbirra guddaan jiru. Ganaa guyyaa qiyaamaa anal muluk anatu laalee mootiin ana. Ayna muluku duniyaa wa abnaa'ul muluk. Ijoolleen warra abbaan isaanii mootii turee fi warri mootummaa ture eessa jira? Mee eessa jira? Guyyaa rabbi dachii ashirra dhaabbatee dhaadatu jira obboloowwan islaamaa. Guyyaa san qofaa miti ammallee mootota jajjallattuu cufesi. Rabbirra namni beeku hin jiru. Mootii hawaasa hin jallate ka hawaasa dhibu maraayyuu rabbi nurraa haa kuffisu jedhana. Rabbi nurraa haa kuffisu. Hin sodaatin anuu as jira umaa wanni dhufe sanuma dhufti rabbi haa kuffisu. Jallataa cimaa san nufaa kalaan nu arreessee jira. Arri baase obboloowwan islaamaa. Maanguddoon gariin as teette ilmi kiyya bar hidhaa jira. Maaliyyoo tiyya hidhaa jira. Guyyuu ibimmaanu. Gammachuun hin jirtu. Akaakayyuun kiyyas akkas. Abaabayyuun kiyyas akkas. Mee obboloowwan hawaasni biroo bultii 17 bahee uummata 70 nu dalaguu dadhabne bultii 17 dalage. Walii rabbi nu haa galchu jedhan. Tawfiiqa rabbi nu haa kennu. Mootii kuffaaraa mara rabbi nurra haa darbu. Sallu wa sallimu ala khatimil anbiyaa'i wal mursaliin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت لأنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.